Seenaan seena akkamii yoo kanaan jettu taate, seenaa intalaa haati isii isii guyyaa sadii zambiila keessa keessee dhibdee isii guddisuu dadhabuurraa zambiila keessa keessee fuutee ala keessee nama fudhatutti eegan jechuudhaaf abbaan isii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawwattoota fi hordoftoota YouTube Hamza Sheikh Jaabir hunda keessan bakkuma jirtanitti salaamanni keenya isin irratti haroobu isiniin jecha inshaallahu ta'ala arraan tana seenaa haalaan onnee namaa tuyxu seenaa haalaan aroonno waan hin beeku waan hin je'u seenaa haalaan bareedduu qabadheetiin sii dhufe tana duratti obboleeyyoo waan inni isiniin jechuu fadhu warri gartee viidiyoo keenya daawwattan hedduu galatoomaa baarakallaahu fiikum akkuma viidiyoo kana seentanitti laayikii tuqoo hin dagatina seenaan tun seenaa gartee biyya chaayinaa keessatti taate seenaa dhugaati infoormeeshinii isii akka gartee guututti yoo dubbisuu feetan diskiripshinii jalaan isinii kaaya seenaan seenaa akkamii yoo kanaan jettu taate seenaa intalaa haati isii isii guyyaa sadii zambiila keessa keessee dhibdee isii guddisuu dadhabuurraa zambiila keessa keessee fuutee ala keessee nama fudhatutti eegan jechuudhaaf abbaan isii. Okay. Ozon seenaa tana hin eegalle dura. Waan inni isiniin jechuu barbaadu jira. Maal yoo kanaan jettu taate miidiyaa sadii miidiyaa ummata oromootiif haalaan dalagaa jiru kan nuti quban qabne jira. Miidiyaa sadiin keessaa miidiyaan tokko miidiyaa kami yoo kanaan jettu taate chaayinaala sadiinu diskiripshinii yookaan wanni jalaan isinii kaaya seentanii argachuu dandeessan. Tokkoffaa dura dursoo namni ni dinqisiifadhu namni ni ajaa'ibsiifadhu namni ni hedduu takka gartee galatoonfachuufadhullee bayaan artisti bayaan gaazexeessaa bayaan nama footoosaa asii gartan kana jechuudha. Namni kun obboleeyyan nama hedduu oromoodhaaf laffa'u nama hedduu oromoodhaaf dalagu wallaahi hojiilee isaatiin dinqisiifadhe inni bayaan ammaati asii gartu kuni. Takka hawaasni gartu kuni wanni hedduu takka itti na dinqisiisee maal yoo kanaan jettu taate inni istiidiyoo miila lamaa ta'uuf hin deemtu jechuudha. Sagalees ni waraaba miiksii godha, viidiyoo dalaga, nashiidaa dalaga, gaazexeessaadha. Baqaa waa hedduu takka jechuudha. Hedduu takka bayaan keenya galatoomiin siin ja'a. Siiniin boona obboleessa kiyya duba eegaan hagana je'ee booda bayaan maaliif tattaafate gabaabsee ozon seeraan eegalle miidiyaa sadeen kanaan isin ibsuufadha. Bayaan jechuun nama miidiyaa mooraa fugug banee ammoo namni keenya quban qabu eda seenee miidiyaa mooraa fugug waa hedduu laalee wanni qophiileen isaan dabarsan. Maal jeekaan siimuun beeku qophiilee jechuun hogguu nalaalii siin jettu qophii hogguu nalaalii siin jettu tana qopheessan qophiilee tana keessaa takka seenee haga na duraa dhumte garuu sa'aa dheertuudha daftee na duraa dhumte andee qalama naa teessee hin seene daftee na duraa dhumte. Tanaafuu obboleeyyan warri viidiyoo kiyya kana daawwattan hundi keessanuu piliis laaluun fadha chaayinaala kana viidiyoo kana ilaa hanga gartee edanuu haga boruutti. Nama hedduu daawwatanii beeka eega viidiyoo kana daawwattan chaayinaala miidiyaa mooraa fugug jehu kana sabiskiraayib godhuu hin dagatina piliis galatoomanaaf
hordoftoonni kiyya isiniin jaaladha. Chaayinaala kana akkuma gartee na hordoftanitti kana hordoftaniin barbaada. Waliin laallamee chaayinaala kana nama haga isin geessaniin gaa. Chaayinaala sabiskiraayibni isaa dhokatee jira. Garuu immoo obboleessi keenya bayaan nuuf himuu danda'a jechuu. Chaayinaallee hangana ture. Isin galatoonfachuu feena hoggaa san chaayinaala kana sabiskiraayibii waan gootaniif isin galatoonfachuu feena. Bayaanis chaayinaallee hangana ture. Sababa kanaan hangana ta'ee jee nuu himee wanni nuu ibsuu qabaachuu. Okay, chaayinaala lamadaa isinitti hin dheereessu. Chaayinaalli lamadaa chaayinaala kana chaayinaala asirratti maqaa isaa agartan kana chaayinaalli kun ammoo wallaahi darsiilee adda addaa irraa harkachuu dandeessan waan amantiitiis waan babbareeduu irraa harkachuu dandeessan kitaaba islaamaa namni gartee sheekh maxammad doktor sheekh maxammad rashaad abdullee hin jaalanne hin jiru waa'ee sheekh maxammad rashaad yoo baruu feete beekumsa inni lafa dhiisee deeme yoo baruu feete chaayinaala kana sabiskiraayib godhi barnoota hedduu afaan oromootiin irraa harkatta. Chaayinaala kana sabiskiraayib godhuu hin dagatinaa jechuu ammallee barnoota isa jala jiru hordofuu hin dagatinaa barnoota akkadeemaa mi'aawu jechuu chaayinaalli sadaffaa kamii allahumma salli ala muhammad. Okay, chaayinaala sadaffaa nama ajaa'ibaati. Chaayinaalli sadaffaa ummu ammaar jechuun chaayinaalli isii kana diskiripshina jalaan isinii kaayaa seenaati hordofaa. Ummu ammaar maal jetti? Ani ozoo namni kiyya nama kuma shannaa gahee sabiskiraayib kuma shan ozoo naaf gahee waaniin dalagu anaaf beekaa. Mee waa'uma isiin dalagdu waliin laalla ummu ammaar jechuun haadha mana kiyyaati. Waan isiin dalagdu waliin laalla chaayinaala kana seenaati sabiskiraayib godhaa. Anammoo isiniin hordofaa nama meeqa akka geessan isiniin quba qabaadhaa jechuu. Okay, kallattumaan hoggaa karaa seenaa teenyaa dabarruu. Seenaan tun seenaa ajaa'ibaati obboleeyyan seenaa hedduu na ajaa'ibsiiftee. Seenaan tun eenyuu fi eenyu jidduutti buute yoo kanaan jettu taate gurbaa gartee iskiidaa yookaanu shuuliidaa maqaan isaa ja'amu jaartiin isaa ammoo shaayin jedhu. Maqaan chaayinaa nama dhibagaan jechuu hin danda'u jaartiin isaa. Shiyaan ja'amti isaan lachuu warra chaayinaati. Gaafa gartee biyya chaayinaa keessa isaan jiraatan bara sagaltamman keessa bara sagaltammoo waffaa keessa jechuudha. Akkam akka jaanin hin beeku. Bara sagaltammoo waffaa keessa seerri biyya chaayinaadhaa ilmoo takka qofa dhaluu namaa fayyama. Allah wallahi seenaan akkana garaa na nyaate takkaan jirtu. Duba gartee ilmoo takka dhalaniiti turan isaan dhiira dhaluu barbaadan. Ilmoo takkittii dhalan san dhiira dhaluu barbaadan ilmoo lamadaa jaartiin isaa garatti qabatte. Shiyaan jaartiin isaa ilmoo lamadaa garatti qabatte. Hoggaa ilmoo lamadaa garatti qabattu ni dhoysite duba yoo arkan mootummaan. Tajaajila mana haakimaa irraa muraa tajaajila waan isaan gargaaru hunda irraa muraa waan takka isaaniif hin godhu niis ni adabaman jechuudha. Ni qaxxaaman jechuudha isheetiin jira ni adabaman daawwattoota kiyyaan na barsiisaa jira ni adabamanii jechuudha. Duba gartee ilmoo lamadaa tana baasuu yaaltee shiyaan jaartiin isaa tun jaartiin shuliidaadhaa jaartiin shiyaan ilmoo lamadaa tana baasuu yaaltee maaliif jennaan. Seera mootummaa kanatti waan dhoorgaa taateef baasuu yaalte hin dandeenye garuu baasuun isiif hin mijjooyne. Ilmoon isiif baasuu hin mijjooyne. Maal goote hoggaa baatii saylaffaa dhaluu dhihaatte ni deeman ganda sanirraa godaanan. Obboleeyya wanni ajaa'iba isinitti haa hoggaa ganda kanarraa godaanan shuulidaa fi shiyaan waan manaan kireeffatanii hin qaban. Gandarraa achi bahanii seenaan tun seenaa dhugaati diskiripshina jalaan siiqaa yoo dubbisuu feete gandarraa achi bahanii iddoo bahar cinaa takka dhaqan mee dhageeffadhu jaartii garaa qabdu waan manaan kireeffatan hin qaban hoggaa kana doonii caccabxuu takka arkan dubo doonii caccabxuu hoggaa arkan keessa seena jaarsi gaa deddeemee waan bubbutee wuma afaanii kutatan kanaa bubbutee dhaqee itti fida. Doonii keessatti hoggaa galan
ni beeytanga kabbantii jirti oowwaa jira qilleensaa jira waa hundaa jira nama dhaluu deemu sanu qacaloo dhageeffadhu yeroo kana duboo ni dhalte hoggaa dhaltu rakkoototti jabaate akka taatu dhabdee nama isii dhalchiisu hin qabdu jaarsa qofaa bira jira waishiyaan waan isii qunname yeroo kana jaarsi hoggaa ilmoon dhalatte dafee ilmoo tana handhure haga wayyaa humaan taane ilmoo hoggaa handhure maal godhan guyyaa sadii booda shuuf dhaltee guyyaa sadii dhaltee guyyaa sadii magaalaa fuudhanii ilmoo isaanii tana zambiila wayii keessa kaayanii waraqaa cina kataban ilmoon teenyatuni waraqaan tun maal jetti ilmoon teenya ganama sa'aa 10 baatii 7ffaa bara 1995 dhalatte rakkootuun nu godhe guddifachuu hin dandeenyu heera kanaa waan jiruuf jecha kana goone warri ilmoo teenya tana guddifattan eega isin ama 10 geesse takkaa waama 20 geesse nu qunnamsiisa akkanaa kana bakka kanaatti isin eeyna jetti waraqaan duuba gartee guyyaa sadii booda waraqaa san katabee abbaan isiidhaa waraqaa tana wajji zambiila keessa kaayee magaalaa geesse guyyaa sadii booda magaalaa keessa geesse mana baaskilatti tolchan tokko cinaa kaayee halaala dhaabbatee ilaalu halaala dhaabbatee hoggaas ilaalu hoggaa ilmoon cirra jettee boochee ilmoo tana fuudhanii manatti yataama guddisan geessan hoggaa mana san geessan duba gartee abbaan gaa haatinis gara laafte guyyuu deemtee achitti ijaallaaltee bira yoo himte rakkoo hedduu isaanirra ga'e jechuudha amata tokko booda osuma akkas ja'anii biyya ameerikaarraa namni gartee keen poolar ja'amu jaartii isaa roos poolar maqaan akkuma tokko yaamu warra ameerikaa kana keen poolarii fi roos keenii fi roos biyya ameerikaa irraa dhufan maaliif dhufan yoo kanaan jettu taate keenii fi roos namni ja'amu biyya ameerikaa irraa dhufan maaliif dhufan yoo kanaan jettu taate isaan kun ilmaan dhiiraa lama qaban umriin isaaniitis xiqqoowwan achi kottee jirtu dhaluun feene ilmoo dhalaa guddifachuu fedhan manni ameerikaa xaaxaan qabu yoonii fi ilmoon dhalees yoo guddifatan akkumata isaanii ilaalan jechuudha yeroo kana hoggaa biyya chaayinaa dhufan eega gartee amma intalti jeenzi ja'amti intalti isaan dhalantuni intalti gartee isaan guyyaa sadii booda intala teenya maqaan jeenzi kana ja'anii waraqarra barreessanichi kaayanii imcoo jeenzi ja'amtu tana eega isii namata takka mana yataamaa teesse booda ummanni kun keen poolarii fi roos namni ja'amu kun dhufee isii tana fudhate waan intala dhalaa hin qabneef jecha isii tana fudhatanii guddifatan duba gartee ijoollee lamaan tan dhiiraatii wajji eega guddatte booda bara 19 meeqa fudhatan isaan bara 1996 shuuf micoon bara 1995 baatii 7ffaa ganama sa'aa 10 dhalattee jechuu bara 1996 hoggaa ilmoo tana fudhatan ni geeysan biyya ameerikaa hoggaa geeysan biyya ameerikaa tanatti ilmoon guddachuu eegaltee hoggaa guddatte booda amma gaa ni gaafatti abbaa jettiin maaliif anaa fi obboleeyyan kiyya waliin fakkaanne dhoysuu dadhaban ni himaniif irraa hoggaa himanii fi akkana ja'aniin amata 10 gaafa isiin geessetti nimne nuti kanatti biyya chaayinaa irraa si fudhannee achi booda si guddifannee kana ja'anii taarikha dhugaatti himan jechuudha hoggaa taarikha dhugaatti himan micoon haati gartee haadhaa fi ilmoon yoomiyyuu yoo garaa walii hidhaa ta'e wal qunnamuu isaanii shakkii hin qabu jechuudha maal ja'aniin waraqaa gartee abbaan isii zambiila keessa kaayesan baasanii isitti kannanii jechuudha
maal jetti waraqaan tuni jeens maqaa michooti ganama sa'a 10 baatii torbaffaa bara 2000 bara 1995 dhalatte rakkootuun nu godhe intala teenya waan guddifachuu hin dandeenyeef as keessa keenye jetti waraqaan yoo lubbuun jiraattan warra intala teenya fudhatu baannaa jedhan yoo lubbuun jiraattan amata 10 booda takka amma 20 booda walaa garru eessatti guyyaa iida shinshi afaan chaayinaati guyyaa iida shinshi magaalaa hangaashuu itti wal haa agarru jedhan magaalaa hangaashuu jettutti wal agarru dildila gubbatti guyyaa iida shinshi magaalaa hangaashuu jedhamtutti wal agarru guyyaa iidaa dildila gubbatti jetti waraqaan amata 10 duba gartee amata 10 irratti maal jedhaniin warri gartee intala fudhate kun poolarii fi keen poolarii fi roos kun amata 10 irratti dandeetii hin qabdu ture yaa jeens dandeetiin ati isaan itti deemtee barbaadda amma 10 itti hin qabdu tanaaf sirraa usne amma garuu dhaquu dandeessaa amma 20 booda amma 20 booda michoon tun azuma laaltuu maal agarti filmii dookumentarii agarti filmiin kun maali filmii gartee long wait for home ja aristiin isaa akka dookumentarii dalagan long wait for home amata dheeraaf manatti eegaa turan filmii jedhu kana waggaa gartee deemtee barbaadu eegalte haadha isii tana guyyaa isaan ja'an sanitti hoggaanii fi bakka san dheeyte amma gaa haadhaa fi abbaan yeroo hundaahuu bakka sanitti intala tana eegan maaliif intala tana bakka sanitti eegani yennan amata hunda eeguu eegalan bakka khalas subhaanallah intalti kaateetiti amma 20 booda dheeyte amma 20 booda hoggaa dheeytu maal agarte haadhaa fi abbaa isii akkuma wal harkanitti wal beekan dhugu haati akkuma isii gartetti beekte isiinis akkuma haadha gartetti beekte fiiganii waliin maraman hoggaa fiiganii waliin maraman afaan kamii walitti haa dubbatan allah mee afaan kamii walitti haa dubbatan intaltee afaan ingilishii malee beektu haadhaa fi abbaan afaan chaayinaa malee beekan afaan kamii walitti haa dubbatan amma 20 booda isii guyyaa 3 quba qaban amma 20 booda isii arkan afaan kamii walitti haa dubbatan duba gartee michiyoon tiraansileetara qopheeffattee maallaqa kafalaa fi haadhaa fi abbaa isii kana wajjin haasoyti wal dabarfatan yaada maaliif akkana gootanii kana gaafa saneera kanaatti turee jedhanii itti himuu eegalan jechuudha duba gartee haadhaa fi abbaa isii kana qeebaltee michiyoon tun gammaddee jechuudha haadhaa fi abbaa isii arkuu kanatti gammaddee achi booda oggaa mana dhaqan osoo nyaata nyaachaa jiranii abbaan maallaqa wayyaas baase ifiifuu miskiina bar maallaqa wayyaas baasee kannaaf maal ja'aani maallee nuuf hunkeeti haa abbaa maaliifi jechuun maallaqa nan barbaachisuu jettiin noo maallee nuuf hunkeeti garuu gaafaan obboleettii teeti takka kannu siifis takkaan kaa'u ture akka ati dhuftu yaaduun ture abdiin qaba ture akka ati guyya tokko nu bira deebitu akkasitti intalti abbaan isii kaheeraa fi seeraa ameerikaa jira abbaan isii kan dhugaa ammoo biyya chaayinaa jira haadha abbaan isii kan dhugaa biyya chaayinaa jira haadha abbaan isii kan seeraa fi heerri beekuu biyya ameerikaa jira jechuudha michoo waan qaraatii achii qabduuf maal gooti qaraatii isitti deebi'uuf jecha guyyaan isii hoggaa gahee akkasitti deemti hogguu akkasitti abbaa fi haadha sii kan dhugaa abbaa fi haadha sii kan
seeraa san biraa dhuftee ilaaltii jechuun. Seenaan tun akka isinitti tolte abdiin qaba. Duba ammallee booda irratti waan inni siin jechuuf hadhu seenaa teenya asuma irratti xumurra garuu waan inni siin jechuuf hadhu jira. Laayikii godhuu hin dagatin jidduudhaan miidiyaa mooraa fuguk sabiskiraayib godhuu hin dagatina. San qofaa miti ammallee gartee miidiyaa Khaalid Sheekh Mahamad Rashaad Dr. Sheikh Mahamad Rashaad Abdullahi kana subscribe gonu dagatina Omo Omar subscribe gonu dagatina anga video birati walid debunuti rabbi chan sinjala don de khaysanu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.